warra garrii kana ajjeesee jedhamee akkasitti kaafama. Sanaan boodatti ammoo uummanni biraas sodaatee uummanni Oromoo jira, uummanni Gediyoo baay'inaan jiru. Sabsallammiin kun baay'inaan baay'atu. Ilaalanii rakkoo kan arganii jennaan baqatanii nullee rakkoon ga'uu danda'a. Namni keenya rakkoo uumee jira waan jedhamuun achirraa dhiibbaa jira jedhanii baqatanii gara magaalaa keenya dhufuun kun hin beekama. Warra 200 olii jechuudha. Akkasitti dabalatee turanii nullee waan qabnu nammoo nama baqatanii deeggarre nyaata waan dandeenyu deeggaraa jirra. Akkasii rakkoo biraan qabu kaan ammoo gama deebisnee akkasitti waan jiru akkasitti deeggaree jirra olii jira kana olii biraan jiru. Namooti kun yoomi gara magaalaa Moyaalee kan dhufan? Guyyaa dheengaddaati. Haga ammallee achuma magaalaa Moyaalee qubsiifamanii jiru? Qaama dhufanas jiranii akkasii jira tokko nammoo namni deemuu jirullee ni jira qaama dhufuu jirullee ni jira. Naannoo Somaalee bakkirraa buqqaan sun hin beekama namooti kun bakkirraa? Laayii irraa. Godina moo aanaa lama? Jarri godina jedhu. Namoota kana amma bulchiinsuma magaalaa Moyaaleetu deeggaraa jira jechuun? Amma ta'ee waan dandeenyu deeggaraa jirra. Mariin isaa wajjin gootaniirtu carraan itti aanu maali namooti 200 kuni? Eenyu wajjin? Namoota buqqaanii dhufan kana wajjin jechuuki. Eegoonni jirra. Wasala warra littiin galla maalilee jetteen gaafti waan galluun hin qabnu maalilee jetteen gaafti nama akkamitti deeggarraa waan jedhu deebinee qoree kennallee marachaa jirra. Namooti buqqaanii amma isin bira qubatan kun namoota akkamiiti? Ijoolleedha moo nama gurguddaa moo namoota akkamiiti? Wal keessa jiru. Wal keessa. Shaaran dargaggoota namoota hojiidhaaf ba'an. Hojii humnaa namoota naannoo sanatti hojjetanii? Tole. Baay'ee galatoomaa odeeffannoo nu kennitaniif. Baay'ee ulfaadha. Bajanni humna waraana Ameerikaa Pentagon waraana Iraaniif gaafate falmisiisaa ta'e. Ministeerri ittisa Ameerikaa Pentagon waraana Iraan keessatti gaggeeffamuuf maallaqa dabalataa doolaara biiliyoona 200 ol akka raggaasisu White House gaafachuusaa Washington Post gabaaseera. Hiikaa fiixasaa dabalee isinitti hima. Bajanni Pentagon gaafate yoo ragga'ee gara Koongireesii Ameerikaatti ergamuun Koongireesii keessatti falmii siyaasaa guddaa kaasa jedhamee eegama. Qondaallee olaanaan bulchiinsa Ameerikaa tokko Washington Postitti akka himanitti maallaqni kun meeshaalee waraanaa itti fayyadaman bakka buusuuf akkasumas oomishni meeshaalee waraanaa murteessoo ta'an akka dabalamu gargaara. Muddee darbee miseensonni seera baastotaa mana marichaa bajata baasii ittisa Ameerikaatiif oolu kan bara kanaa doolaara biliyoona 901 raggaasisaniiru. Garuu pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp bajata kana caalu akka raggaasifamu gaafachaa ture. Tiraamp Ameerikaan yeroo baay'ee rakkisaa fi balaafamaa keessa jirti jechuun bajanni dabalataa akka barbaachisu gaafate. Rakkoo kana furuuf maallaqni ittisa Ameerikaa bara 2027tti doolaara tiriliyoona 1.5 gahuu qaba jechuun falmeera. Ameerikaan erga waraanni Iraan jalqabee baasii hangamii waraana kanatti akka baafte ifatti ibsamuu baatus torban jalqaba waraanichaatti doolaara biliyoona 11 ol baasuu akka hin oolle Reuters gabaase. Waraanichi erga jalqabee torban sadaffaa qabataa waan jiruuf baasiin kun harka 3 dabaluu danda'a. Waraanni kun osoo hin jalqabin duras Ameerikaan gara doolaara miliyoona 630 baasuun dooniiwwanii fi xayyaarota gara naannoo baha giddu galeessatti sochoosaa turte. Akka gabaasaaleen adda addaa eeranitti Ameerikaan meeshaa waraanaa bakka buusuuf loltoota bobbaafamaniif kanfaltii dabalataa fi gargaarsaaf doolaara miliyoona hedduutti tilmaamamu guyyaa guyyaan baasti. Xinxaaltonni akka jedhanitti gatiin boba'aa ol ka'uunis baasii dabalataa ta'eera. Gatiin boba'aa doolaara 10 qofaa dabaluun isaa qofti baasii waraana Ameerikaa waggaatti gara doolaara biliyoona 1.3 dabaluu danda'a. Gaaffiin bajata dabalataa Pentagon gaafate kun Koongireesii keessatti lola siyaasaa guddaa kaasuu hin oolu. Gaaffiin maallaqaa kun kan dhiyaate yeroo uummanni Ameerikaa fi qondaalonni siyaasa biyyattii waraana kana mormaa fi qeeqaa jiranitti. Kasaaraan waraana kanaa dhiibbaa keessoo siyaasa Ameerikaa fi bulchiinsa Tiraamp irratti kan cimsuudha. Kanaaf bajanni kun akka hin mirkanoofneef Dimookiraatonni qeeqa cimaa taasisaniiru. Ripaablikaanonni gaaffii bajata dabalataa dhufuuf deeggarsa agarsiisaniiru. Garuu tarsiimoo seeraa baasuuf waadan galan hin jiru. Seera baastonni paartii Dimookiraatawaa baasii waraana kanaaf ba'aa jiru irratti akkasumas iftoomina dhabuu baasii ba'aa jiru irrattis gaaffii cimaa kaasaa jiru. Seneetarri Ameerikaa Jaak Riid dhiibbaa waraanni kun nageenya fi dinagdee Ameerikaa irratti qabu ilaalchisee lammiileen Ameerikaa odeeffannoo ifa ta'e barbaadu jedha. Seneetarri biraa Barni Saanders ammoo baasiin waraanaa hanga yoonaa Iraan keessatti gaggeeffame yoo xiqqaate daa'imman Ameerikaa miliyoona 6.8 ta'aniif wal'aansa fayyaa manneen jireenya mootummaa miliyoona 2
ijaa ijaaruu deeggarsa namoomaa guddaa bajeta barattoota kuma hedduu kan faluu fi barsiisota kuma 200 ol qacaruu dandeessisa jechuun qeeqa isaanii dhiyeessan. Waldhabdeen kun dhiibbaa dinagdeen alatti ajjeechaa loltoota Ameerikaaf sababa ta'eera. Gabaasaalee hanga yoonaa jiraniin loltoonni Ameerikaa 13 waraana Iraan kanarratti ajjeefamaniiru. Seera baastonni akka jiranitti waraanni kun gatii boba'aa dabaluu fi baasii dabalataa hin barbaachifneef lammiilee Ameerikaa saaxiluu akka sababaatti bulchiinsa Tiraamp himataa jiru. Amma immoo oduu gaggabaabsee isinitti himama. Lammiin Yuugaandaa qoricha sammuu namaa adoochu kookeenii giraama 500 moodesii keessa dhoksitee dabarsuudhaaf yaalte buufata xiyyaaraa Booleetti qabamuu miidiyaan biyya keessaa gabaasan. Dubartiin kun xiyyaara magaalaa guddoo Maalaawii irraa ka'ee gara Filiippiins Maanilaatti imalaa ture keessa turte. Dubartiin kun kan to'atamte hojjettoota tikaa fi nageenya aviyeeshiniin ta'uun gabaafameera. Chaad dirooniin Sudaan namoota 17 galaafachuun booda haaloo ba'uudhaaf dhaadatte. Pirezidaantiin Chaad amma booda Sudaan irraa leellaan dabalataa yoo raawwatame humni waraanaa tarkaanfii haaloo ba'uu akka fudhatus ajaja dabarsaniiru. Uffata waraanaa uffatanii kan mul'atan Idris Mahamat har'a walgahii ariifachiisaa ta'uudhaan waraanni biyyattii akka qophaa'us hubachiisaniiru. Iraan buufataalee oomisha boba'aa biyyoota naannoo galoo galaana Galf kan akka Qatar haleeluu miidiyaan mootummaa Iraan gabaasuu hordofee gatiin boba'aa barmeelli tokkichi $110 caaleera. Jikinni boba'aa barmeelli tokko kamisa gabaa Eejiyaatti $112 ga'eera. Kun immoo gatiin kibxataa dhibbeentaa 5 caalaa jedhameera. Gaaziin UK'tti immoo dhibbeentaa 6 dabaluudhaan paawundii 143 gurguramaa jira. Kaampaniin boba'aa Iraan Soospaars haleelamuu hordofee daballiin akkanaa kan uumame ta'uun ibsamee jira. Kaampaniin boba'aa Qatar Raas Raffaan Iraaniin haleelamuun miidhaa jabaan irra ga'eera jedhamee jira. Ministeerri Ajaalaa Iraan Abbaas Araachii haleellaan dhaabbata anniisaa Qatar Raas Raffaan irratti raawwatameen humna qabnurraa isa xiqqoo fayyadamnee jedhan. Kan qabnus gaaffii muddaba qabbaneessuudhaaf nuuf dhiyaate hordofeeti jechuudhaan toora X irratti barreessaniiru. Ministeerri muummee Qatar Mohammed bin Abdurrahman Altaanii Iraan haleellaa akkasii hatattamaan akka dhaabdu gaafatanii jiran. Lammiileen Itoophiyaa daldalaa fi daawwannaadhaaf gara Ameerikaa deemuudhaaf birrii miliyoona 2 ol akka qabsiisan gaafatamaa jiraachuu ministeerri dhimma alaa Ameerikaa beeksise. Bulchiinsi Tiraamp hojimaata kana ammatti sababii hojiirra oolcheef ogeessa seeraa dhimma godaansaa Dr. Enoch Gabbisaa gaafadheera. Yeroo kanatti maamilli kun maaliif hojiirra oole ka jedhuu fi sababni beekamaan ani qabu hin jiru garuu kan hin hubadhu biyyootni kanaan dura viizaa boondiin kun irratti gatame bu'aa gaarii fi bu'aa amansiisaa akka argisiisaa jiru kaasanii biyyoota biraattis yoo daballe bu'aa gaarii turraa argama kan jedhu lafa kaa'ani. Biyyoota Afrikaa keessaa biyyoota hedduutu $15,000 kaffalanii viizaa argatanii as dhufu sun bu'aa buuseera. Sirriitti hojiirra oolmaansaa bu'aa nu barbaadnu waliin walgitaa jira. Kanaaf biyyoota biraattis ce'uutu nurra jira, biyyoota biraattis babal'isuutu nurra jira kan jedhu of keessaa qaba. Maallaqni kun birrii Itoophiyaatti yoo geeddaru birrii miliyoonaan lakkaa'amu ta'a viizaa argachuudhaaf kan kaffalamu jechaadha. Itoophiyaa akkamitti miidha maamilli kun? Karaa baay'ee miidha. Tokkoffaa namoonni geejjiba airlines Itoophiyaa fudhatanii as dhufan namoota muraasa ta'u kana booda namoota parsantii xiqqoo ta'u namoota maallaqa kana qaban kana hundumaa namni kaffalee gara biyya kanaa dhufuu danda'u waan jiru natti hin fakkaatu. Geejjiba yookaan immoo Itoophiyaa airlines miidha. Uummanni as dhufanii deebi'uu karaa barumsaatii karaa barumsaallee yoo ta'e F1 viizaadha kun B1 fi B2 viizaa ilaalchisa. Namoonni konferensiidhaaf dhufanii treeningii yeroo gabaabaatiif dhufanii tuurizimiidhaaf dhufanii karaa adda addaa dhufanii namoonni damooza qofaadhaan jiraatan jechuudha. Namoonni daldaltoota hin taane rakkoo isaan maallaqaan qunnamuuf dhufuu dhiisuu danda'u jechuudha. Garee kanatti dabalamuun lammiilee Itoophiyaatiif maali? Maaltu gorfama mootummaa Itoophiyaa? Wanni kun poolisiin kun yookaan imaammanni kun imaammata kana booda waggaa hedduu turuu dhiisuu ta'uu danda'a. Gareen White House jiru yeroo ammaatti kan biyya kana bulchu poolisii isaan waliin yookaan immoo President Trump waliin kan deemu qofa natti fakkaata. Fuulduratti hoogganaa biraan yoo dhufe jijjiiramuu danda'a. Wanni kun executive power yookaan immoo
humna aangoo hojii raawwachiiftuu waan ta'eef hojii raawwachiiftuu haaraan gaafa dhufu aangoo isaa agarsiisee wanna godhu tarsiimoo tokkoo fi hibama tokko jirra oolcheedhatu deema. So haguma pirezidaantiin kun aangoorra turan qofaarratti turuu danda'a. Walii galatti immoo hariiroo biyyi kun biyyoota Afrikaa qabdu illee miidhuu danda'a. Maaliif biyyoonni viizaa boondiin irratti gatame biyyoota Afrikaati baay'een isaanii almost biyyoota Afrikaati. Biyyi Afrikaatii fi biyyi Ameerikaa kun hariiroo gaariidha qabu more or less. So hariiroo kana keessaa tokko namoonni walitti deemuu waliin daldaluu turizimiin barnootaan kama adda addaatiin sana baay'ee miidhamti fakkaata. Gama biyya Ameerikaatiin immigireeshinii kana kontroolii gochuu danda'a. Garuu immoo overall value isaa yoo ilaalle immoo sana miidhuu danda'a. Hariiroon walitti adeemsi walitti dhufeenyi biyyoota Afrikaatii fi biyya kana gidduu jiru hir'ataadha deema. Kun immoo biyya Ameerikaas waan fayyadu natti fakkaatu obviously biyyoota Afrikaas hin fayyadu. Kanaan dura lammiileen Itoophiyaa biyya sanatti dhaqanii hafan waan heddummatanii fi hagam ta'u wanti kun baay'atamoo sababa maaliitiif yeroo kanatti barbaachise murtoo siyaasa ta'inna? Lammiileen Itoophiyaa qofa waan biyya kana irra viizaa overstay godhaniif duwwaa natti hin fakkaatu. Sababni tuqame imaammata kana baasuu isaaniitti biyyoota Itoophiyaa kanatti dabaluu isaanii keessaa sababni tokko maanni kanaan dura biyyoonni Afrikaa biyyoonni 38-39 ta'an kan viizaa boondiin irratti fe'ame walii wal qabatee bu'aa gaarii dhufaa jira. Kanaaf bu'aa kana babal'isuu qabna biyyoota biraattis kan jedhu of keessaa qaba. So tokko kana. And then achitti deebi'anii immoo overstay rating isaanii meeqaa kan jedhu jira. I think nambarii isaa yookaan lakkoofsa isaa irraan fadheera. Itoophiyaanis overstay viizaa qabdi. Garuu hamma kanatti kan biyya overstay baay'ee guddaa kan nama naasisu natti hin fakkaatu. Kanaan dura lakkoofsa isaa irraan fadheera malee hamma kanatti kan rakkoo guddaa uumedha jedhee yaaduun. Yaada nuu kennitaniif guddaa isin galateeffannaa ulfaadhaa. Galatoomaa. Kanatti aansinee odeeffannoo ispoortii isinitti himnaa. Odeeffannoo ispoortii isinitti himuudhaaf Galaanaa Balaayituu na bira jira. Galaanaa kaleessa tapha Champions League Awurooppaatiin gooliiwwan danuutu lakkaa'amee waa'ee taphoota kaleessaa nuu kaafta. Egaa amma gareeleen 8 nuusa xumuraa morkii Champions League Awurooppaatti walitti dhufan adda ba'anii jiru. Morkiin kun gaggeeffamuu jalqabu isaatiin dura kilabootni Ingiliiz 6 morkii Champions League Awurooppaa irratti hirmaachuuf hiree argatan mo'anii darbuutti ce'uun isaanii akka waan guddaatti himamaa ture. Haa ta'u malee kilaboota 6 Ingiliiz irraa morkii kana keessatti hirmaachaa turan keessaa 4 keessaa ba'uu isaanii mirkaneessaniiru. Saanuu gooliiwwan hedduun irratti lakkaa'amaniitu kan isaan morkii kana keessaa ba'an. Fakkeenyaaf Manchester Cityin 1-5 Real Madridin mo'atame, Newcastle 8-3 Barcelonaatiin injifatame. Baay'ee danuudha. Chelsea'n 8-2 PSG'tiin injifatame, Tottenham Hotspur 7-5 Atletico Madridin mo'atame. Gooliiwwan hedduutu irratti gale. Kilaboota arfan amma morkii kana keessaa bahan irratti goolii walumaa galatti lakkaa'ame goolii 28. Bakka buutotni Premier League'ichaa kan nuusa xumuraatti darbuu isaanii mirkaneeffatan egaa Arsenaaliif Liverpool qofadha. Maaliif milkaa'uu dhaban kan jedhu irratti xiinxaltootni yaada tokko tokko kaa'aa jiru. Sababni milkii dhabuu isaanii inni guddaan ramaddii jabaatu isaan mudate kan jedhudha. Haalatti ramaddiin mo'anii darbuutti ba'u gaafa laaltu raandamiidha. Gaaffii naqummaa irratti ka'uu hin danda'u. Haa ta'u malee akka carraa ta'ee akkuma sila jenne fakkeenyaaf Manchester City fi Real Madrid yeroo walitti dhufanii bara 7 keessatti yeroo 6ffaaf ture bara kana. Newcastle Barcelona wajjin walitti dhufe. Tottenham Hotspur Spain keessatti garee Barcelona fi Real Madrid ta'anii garee jabaa ka ta'e Atletico Madrid waliin walitti dhufe. Chelsea'n PSG shaampiyoonaa bara darbee waliin walitti dhufe. Kana gaafa argitu dhugumatti gareewwan jajjabaatu kilaboota Ingiliz kanatti dhufe jechuudha. Inni lammataa kilabootni Premier League morkii hedduutu jira. FA Cup'n jira, Premier League'n jira, Carabao Cup'n jira. Morkiiwwan